ammallee irra deebi'ee siin jaalladha. Ani siin jaalladha. Infamata gama. Viidiyoo saniin natti yaadde. ammallee irra deebi'ee siin jaalladha. Ani siin jaalladha. Infamata gama. Viidiyoo saniin natti yaadde. Sanifamaati boodee daawwattoota isaan dhiibama kaameraa dura walaasoo namaa riyyoo ta'anii garuu akka malee namoota akka malee irra daree jechuudha. Saniifuu inshaallah kannaa kiyya sirraa qeebalee dhiireenaa jette maaliif yoo ta'anii kannaa kiyya yoo narraa qeebalti jechuudha. Anillee viidiyoo irratti dalagaa akkitanii jirtan. Viidiyoo san nama hedduu. Anuu naannoo yaadii haasaasus. Viidiyoo san daawwattoota keenya akka malee irratti dalagee dhugaadha. Saniifuu kannaa kiyya sirraa jaaladhee bakka haflaa silaa fakkeenyaaf gaafaan dhale gaafa 40 waa hunda ijilee san duratti abaabootanaam godhadhaa yoo jettee ani kanaas quufeetiin jira jechuudha mara naagee jira jechuudha. Ani moo bakka waa hundaa dubbifadheeti. Yaani baay'ee. Daawwattoota bar kaameraan jira daawwattoota muduratti. Egaa kalaas daawwattoota fayya kannaan xiqqoon qabdu alhamdulillahi rabbil aalamiin kananaa kannuunoo jaalanaaf qabu garsiisuudha an kalaas kanumatti irraa dhaabbadheetiin jira dhiifama garuu. Ani dhiifama seegureetiin jira akkasii daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii dhiifama naan jette jechuudha saniifuu garuu ammoo jechuudha eega dhiifame isin naan jette anis dhiifama godheetiif hin jira maaliif yoo jettan kannaa birootii jira akkuma viidiyoo namni viidiyoo tanaan qabumaatti ilaalee ni argitan jedhi yaada garuu isii kannaa tanaan fidee jechuudha kannaa tanaan fidee fi kannaa takkittii tana malee kannaa nan fidee san komantii teessan dubbisee komantii teessan laalee jechuudha kannaa san abdullaa kannaa akkanaa liinaa madala yoo jettanii amma ittiin gassi jechuudha viidiyoo itti aantu irratti kannaan fide tabiloollee keessaa hin qaba jechuudha waa hedduu jira silaa jechuudha haleen xiyya baasuu taate jechuudha baasee liinaadhaaf yookiin kanneen yookiin liinaadhaaf kannaa kan taa'u taate ana kanama hunda dura halee baasee jechuudha yookiin onnee xiyya baasee liinaadhaaf kan jechuudha sana bida hojjetan komantii barreessaadha akkas jechuudha komantii teessan laalee jechuudha kannaa isin kanniif jettan liinaadhaaf kannaa tanaan liinaadhaaf madaala namni jedhu warri jettanii komantii teessan dubbisee kannaa ajaa'ibaa jechuudha. Isin maldu isin madaaltu jechuudha san kan nuuf hidhiyam inshaallah. Baay'ee bal'inaan jira alhamdulillah kannaan xiqqoon qabdu asumaanuu isin hundinuu isiniin jaalladha warreen nu gammadan komantii jala barreessadha akkuma inni joo waan inni naafannu waan inni sapiraas na godhu daawwattoota kiyya isinillee komantii jalatti takka takka barreessadha waan kana godhiif jaan gama kiyyaan kanumaa suunne. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jiriirtu isin jechaa kabajaa daawwattoota keenya bakkuma isin jirtan amanna keenya garaaf lagan gattaamee isin biraa ga'u isin jechaa akkuma beekamu daawwattoota kabajamtoota keenya walitti deebinee dhufnee jira jechuudha Abdallah maaliif dhufte yoo jettanii akkuma beekamu daawwattoota keenya liinaan jechuudha kaleessa viidiyoo isin galaqqibtee argitanii jirtan jechuudha kalee akka malee na goote jechuudha daawwattoota keenya inshaallah ani ammoo deebi'eetiin jira daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii tokkoffaarratti haala mubaarakii haala naaniiti jechuudha daa'ima ijoollee bireetu sun galaaltee niin jaalladha niin kabaja oromooti akkasuma isinillee beekuu qabdan jechuudha maaliif narratti waa meeqa taate narratti jechuudha akka malee roorrifamtee akka malee narratti qixaaxamtee jechuudha daawwattoota keenya maaliif amma jechuudha viidiyoo sanii ani eegasii jechuudha eegasiin viidiyoo san dalaydee gadi lakkifte boodarra aariidhaan mana kanarraa jechuudha yookiin ammoo akkamitti isinuu tadhalaa wallaaltee waan kana ani kadhiiraa beeka jee jechuudha. Ni beekte jechuudha saniifuu daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii ani amma jechuudha akkuma ol seenatti mana dhufeetiin mana jira jechuudha daawwattoota keenya inshaallah akkasiiti isinillee du'aa naa godhaadha na jajjabeessaa na hordofaadha ani komantii teessan dubbisattee komantii teessan dubbisaatiin ture jechuudha daawwattoota keenya warreen komantii gaarii balleessitan warreen komantii badduu balleessitan galatoomaa isiniin jecha maaliif yoo jettanii haala jiruu kana yeroo takka duniyaan oli yeroo takka gadi jechuudha daawwattoota keenya waan beekuu qabdanii akkasii jechuudha kuni akkuma argitanii maallaqa jechuudha dooraala jechuudha kun jechuudha kunoonni argitan jeetii yaada daawwattoota kiyya kuni bismillahirrahmanirrahiim kuni jechuudha daawwattoota keenya dooraala jechuudha dooraala 500 jechuudha daawwattoota keenya 500 fi 50 jechuudha daawwattoota keenya inshaallah akkas jechuudha maallaqa kana namni agaranii jirtanii ni agartan jechuudha maallaqni kuni 500 fi 50 jechuudha maaliif maallaqni waliin maxxanee haaree jechuudha saniifuu daawwattoota keenya maaliif maallaqa kana Abdullah eessaaf itti maaliin godhu deemtee jettanii dhugaadha haadha naaniiti jechuudha haadha mubaarak jechuudha narratti akka maletti ableen diramte jechuudha sababii kiyyarraa kan ga'e jechuudha daawwattoota keenya sani wallaalee sani ammoo dhiiseetiin jechuudha ani dheengaddaan fayyee alhamdulillah rabbil alamin garuu
wallahi jiruutii keessatti jechuudha yoon gammadillee asii booda malee asii dura gammadee hin beeku jechuudha maaliif yoo daawwattoota keenya akkasii jechuudha daawwattoota kabajamtoota keenyaa san beekuu qabdan jechuudha narratti ablee waraanamtee ilmaan kiyya irratti saree taatee kabajaa dhabdee namaa gaxaante jechuudha anaa fi ilmaan kiyya irratti fiidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa akkasii jechuudha daawwattoota keenya inshaallah rabbi naaf alaafis jechuudha maaliif yoo daawwattoota kabajamtoota keenyaa ammaan tana jechuudha isiin akkuma duraan isiniin jee namni ollaa qabaa fira qabaa ollaa bira jirti jechuudha mana ollaati ollaa bira jirti daawwattoota kun akkuma argitanii ani ammoo duubaa dhufee jechuudha mana seene kalee jechuudha yeroo isiin fiidiyoo sana irratti dalagsanii ani jechuudha hedduu akka malee onneen na butte wallahi nin bu'e maaliif yoo ta'anii daawwattoota keenya nin bu'e maaliif ilma dhiiraa wanti xiqqaan hin boojjitu nin bu'e jaartiin tiyya kabajamoo qabdi na biratti amma duraa'u akka malee godhaa ture na biratti kabajamoo qabdi nama kabajaati haadha mubaarakee haadha naaniiti jechuudha maaliif yoo ta'anii inshaallah fuula durallee walumaan itti yaala jechuudha daawwattoota keenya akkasitti jechuudha isiin jecha sanaan jetti garuu na laaluuf jechuudha daawwattoota keenya maaliif na laaluu yoo taatillee waa'ee nan qalbii tiyya keessaa qabu waa'ee nan jechuu fakkeenyaaf an hawwee jiru jechuudha hawwii kiyya suni karoora kiyya jechuudha maaliif yoo ta'anii gaafa mubaarak dhaltillee ani sabbiraasii takkallee hin goone jechuudha akkasuma deebitee jechuudha isiin amma ani fiidiyoo takka irratti dalagee ture jechuudha daawwattoota keenya osumaa sunuu fiidiyoo takka irratti dalagee ture fiidiyoo san garuu gadi lakkifne fiidiyoo san gadi lakkifne maaliif fiidiyoo san keessa rifaatu isiin akka malee rifattee jira jechuudha fiidiyoon ani jechuudha qamisa kana irratti dalagee daawwattoota keenya qamisis kunillee asuma dhiireessuudha akkasitti fiidiyoo qamisa kana irratti dalagisan angadi lakkifne jechuudha daawwattoota keenya garuu eegisiin fiidiyoo san gad lakkifte booda anillee fiidiyoo san gad lakkisee maaliif yoo ta'anii garuu nuti isin na laaluudhaaf jechuudha waa hedduu keessa turte waa hedduu dabarsaa turte jechuudha daawwattoota keenya saniif isin na laaluudhaaf waan san dalagde jechuudha anilleen akkasuma isin laaluufin waan san dalage dila kana diinaan akkamitti roorrootan obsitee roorrootan dandeesse akkamitti jechuudha waan kana firraa dhorkaa jirti rakkoo tuulaa sanii jecha joorraa irratti dalage malee yookiin hammeenyaaf hin taane jechuudha warra komantii barreessanii jechuudha hedduu warri rifattanillee ifa manaa godhaa isin jecha daawwattoota keenya jechuudha maaliif yottanii saniif jechuudha garuu hedduun jaalladha haadha mana kiyyaati haadha mubaarakee akkasuma jechuudha maaliif yottanii akkumaan dura isiniin jee jechuudha maallaqa jechuudha ani alhamdulillah gabbaanaa jechuudha hin dhabne jechuudha daawwattoota keenya kun akkuma argitanii maallaqa jechuudha fideetiin dhufe jechuudha maallaqa fideetiin dhufee jechuudha ammaan tana maallaqa jechuudha namarraa harkadhee jechuudha rabbiin naa laaffisee jechuudha miskiina rabbii cinaa jira kun akkuma argitan kana maallaqa fidee dhufeetiin jira jechuudha akkasii maaliif isiin nama biratti mana sanii jechuudha ijoolleen ollaa takkaa yaamte ijoollee takkaa dhiyotan ollaan nu cina galee jechuudha mana sanitti liinaa kottu buna dhugitanii ichi yaaman jechuudha ani ammoo qulfiin hin qaba duuba ammoo dhufe mana bareedee ol seeni mana keessa jira jechuudha akkasii jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya maaliif yoo ta'ani narratti jechuudha saree taatee jechuudha arrabsamtee tumamtee caccabtee waa meeqa taate garuu na biratti jechuudha kabajaa qabdi yoo amma durallee kabajaa godhuu baadheef garuu fiidiyoo amma duraa dabarte hoggaan jala deeminaadha hedduu natti dhagaamtee akka malee ta'e jechuudha anuyyuu fakkeenyaaf mataan kiyya honuun na deemuu ga'e jechuudha daawwattoota keenya garuu hoggaa kalee galgala jechuudha isin yeroo san fiidiyoo san narratti dalagde kaleessa yeroo isin fiidiyoo narratti dalagde jechuudha fiidiyoo san gadi lakkifte booda Abdallaan akkana jaalatu jechuudha akka waa'een kana inni fakkeenyaaf rakkoo san ka'ee ture anuu dheengaddaan fayyee maallaqa amma dura mana akimaa nageessitee jechuudha lukaan na baqaysitee na fajjibte sani liqii fuudhee jechuudha maallaqa san liqii fuudhee maallaqa sanuyyuun kafallee dahabaa fi yookiin ammoo haflaasii godhee yookiin ammoo sapiraayisii si godha jecha ja'uurraayi isin sammuu si keessa qabate dubartiin ani beektanii daawwattoota keenya inshaallah akkasii jechuudha akkuma maallaqa gadi beetii maallaqa namarraa harka dhilfa jechuudha maaliif yoo nama hedduu wal jaalanu nama hedduu wal qabanyuun kan yeroo hedduullee asirratti maqaa dha'uu hin feene jira maaliif yoo nama na cinaa dhaabbachaa ture jira jechuudha nama jechuudha maallaqaa yoo ta'es karoom hundaanuu na cinaa dhaabbachaa ture jechuudha yeroo hedduu na cinaa dhaabbachaa ture maaliif yoo ta'ani waan kana liinaan naa himi tokkoffaarratti ni beektan jeetii yaada tokko mataa namni sun nama jalqaba irratti Yuusuf jechuudha lamaffaan ammoo eenyu yoo ta'an namticha maallaqa irraa fuudhee dhufu kana maqaa isaa himuu hin feene jechuudha daawwattoota keenya namni tokkoffaan na caalaa jechuudha ilmaan kiyyaatti aanu ilmaan kiyya jaalatu kayyoo fi beelee mubaarak nyaachisu jechuudha Yuusufi ni beektanii inshaallah akkasii jechuu isallee ni fide inshaallah rabbi haajuu yeroo muraasa booda bira dhaqeetiin isin fide jechuudha Yuusuf isin fida maaliif jettan komantii barreessaa mee Abdallah Yuusuf warri Yuusuf bira osoo jechuudha Yuusuf waliin arkin maaliif viidiyoo kana waraabtu warri jettanillee komantii naa barreessaa komantii teessin hedduu dubbisee yaada hedduu irraa fudhee jechuudha daawwattoota keenya akkasii jechuudha inshaallah saniifuu maaliif jettan mubaarak yaameetiin jechuudha ummaate yaami hootu ja'an jechuudha daawwattoota keenya saniifuu
kana qolli miti illee jechuudha. Kannaa birootan illee naaf qopheessee naaf fide hedduutu jira jechuudha. Kaameraa irratti isin agarsiisu fiduudhaan akkuma seentaniin jechuudha. Laayikii komantii barreessaa. Komantii teessee yoo heddummaate kannaa sana hundaa'u asiin baasa jechuudha. Kannaa illee naaf fidee dubbisan. Maallaqa ammoo jechuudha namni jiru ni kafalaa jechuudha. Gammachuun namni ati nama gammachiifte garuu hin deebitu jechuudha. Gaddite illee hin deebi'u jechuudha. Wanni tartanii tartii jechuudha. Gadda san keessaa illee baanee gammachuu dabaru jira jechuudha. Daawwattoota keenya inshaallah. Rabbii warra akkamitti itti fufu rabbi nu haa godhu jechuudha. Saniifuu daawwattoota keenya kannaa sanii warri komantii barreessanii kannaa nama fidetan jechuudha. Viidiyoo amma dura dalagamte argitanii jirtan jechuudha. Kannaa nama fidetan jechuudha. Komantii barreessaa warri komantiin irra heddummaatee kannaa san jechuudha. Baga gootiin aan jettanii wallaa kannaa sanii miti komantii teessan laalee jechuudha. Waan isin liinaadhaaf liinaa wanna kun ni madaalaa jettan godhinaa jettan nin godha jeetiin abdii qaba maaliif jettanii waan birootii miti yooniin jechuudha innaayii fakkeenyaaf daawwattoota keenya yooniin jechuudha waan hin godhuuf dhabee jechuudha innaayii kaleen tiituun silaa baasuu taate baasee liinaadhaa jechuudha kannaa godhaaf jechuudha daawwattoota keenya maaliif jettan ani kaleessa yeroo isin fiidiyoo sana akkas naan jetteen narra waraabdu sani hedduu booyeetiin jechuudha rakkadhee khalaas maalii jireenya kiyyaa ani maaluma keessaan jira jee jechuudha hedduu booye silaa jechuudha kaleen tiyya baasuu taate jechuudha baasee liinaadhaaf yookiin kanneen yookiin liinaadhaaf kannaa kan taa'u taate ana kanama hunda dura kalee baasee jechuudha yookiin onnee tiyya baasee liinaadhaaf kan jechuudha saniif daawwattoota keenya komantii barreessaadha akkas jechuudha komantii teessan laalee jechuudha kannaa isin kanniif jettan liinaadhaaf kannaa tanaan liinaadhaaf madaala namni warri jettanii komantii teessan dubbisee kannaa ajaa'ibaa jechuudha isin maldu ta'isiidhaan madaaltu jechuudha san kannuu fi deema inshaallah ammaan tana jechuudha maallaqa harka dhedhin jira alhamdulillah yaa rabbii khalii galanna hin badin shukriin ta'eeti jechuudha. Akkas jechuudha fuula maallaqa qabaachuudha fuula gaarii qabaachuudha caala jechuudha saniifuu daawwattoota keenya kalaamni kee bareedaa yoo ta'e fuulli kee bareedaa taachuu baatus afaan keetiin jecha namaan arrabsitu bareedaa yoo ta'e jechuudha nama hundaas jaalata fuulaan bareedaa taate arrabaan jechuudha waan hamtuu waan wasaqa yoo namaan jette jechuudha namni illee akkasumas jibba jechuudha akkas immoo mubaaraka yaameetiin jechuudha saniifuu daawwattoota keenya kannaa biroollee isiin agarsiisa. Kutaanii fiidiyoon isin waraabaa jira jechuudha. Fiidiyoo san komantii teessin dubbisee fiidiyoo ajaa'ibaa isiniif waraaba. Inshaallah akkas du'aa naa godhaati. Kan naa ammallee tabiroo ni jirti. Gamalsitti jechuun hojii. Akkas jechuudha daawwattoota keenya. Kan naa ajaa'ibaatiin fidee fidee abaaboo garuu garaanii fudhate jedhee yaada. Inshaallah akkas daawwattoota keenya. Mubaaraka yaameetiin jechuun mubaaraka saalaa taphachuu jira. Saniifuu waan isin naan jettu amma jechuudha. Amma dura kanarratti Ono ani miskiina maallaqa hin qabu tanaan si fide jaani lafaana turan na hordofa shaan. Akkasii jechuun kabajaa daawwattoota keenya isii jechuun mubaaraka itti ergatiin kun mubaaraka binaanii dhufanii jiran jechuun jedhattiin. Kun olaala bakka jiran jarri ichi taphachaa jiran jechuudha. Kunis telefoonaan jiraatu waliin taphachaa jirti. Saniifuu mubaaraka isii yaameeti dhufinaanii irraa fidee dhufee jechuudha daawwattoota keenya inshaallah akkasii jechuudha. Maaliif yoo jettanii lafaana turan isiin akkanatti yoo ol seente jechuudha. Waan akkasiitiin lafaana turan yaa rabbi fidee mubaaraka maal si jedhu maal ta'e? Hayya akkasii jechuudha daawwattoota keenya. Mubarak man. Kottu. Man. Seen. Walumaa namatti isaaniis. Seen kottu. Man. Chigaragale. Eessatti? Chigaragale kaameraa irratti lallaayin. Namni chigaragale. Maal na fiidiyoo takka na irratti dalaydee? Tamaali. Na tumuu dhufte yoo badala sanii. Maaliif si tumuu dhufee nama amma waa'ee tumaarra jiru bara? Ana miskiin ana maallaqa hin qabne gartee akkasuma gooteen sapiraayitiin si godhaa naan jettee. Sapiraayitiin godhe naan jettee. An miskiin ati tujjaara naasufne maali? Sin jaalladha. Sin jaalladha. Na kabalchiistaa onuma. Dhuganna jaalatta? Sin jaalladha. Ani sin jaaladha. Jaalattee kan na tarma maal biroon qabu gaa'inaa ta'e. Kan harkaa kun abaaboota nanarraa jaalatte moo hin jaalanne ijumatee san dura waliin gaafanna maaliif yoo jettanii ani miskiina maallaqa hin qabu rakkoo hedduu kan isaan ture jechuudha waa meeqa kan isaan ture saniifuu. Kana naasee. Akkam. Kennaan xiqqoon qabdu. Waan takka illee qabu daawwattota kan dhugaadha miskiina jechuudha kunoo akkuma argitan kunoo jechuudha abaaboota nam fidee bidu jechuudha deemee. Ilaalaan abbaan mana fayyaa. Kennaa guddoo naaf kanne nama xiqqoo fudhatee guddoollee fudhata ammallee irra deebi'ee siin jaaladha. Ani siin jaaladha kalaas. Dhiifamata gamaa. Ta viidiyoo sanii natti yaadame. San dhiifamaati boodoo. Daawwattoota keenya san dhiifama kaameraa dura walaasuu nama maaliif yoo jettanii garuu akka malee nagoota akka malee irra dalagdee jechuudha. Saniifuu inshaallah kannaa xiyyeessa irraa qeebaleetiin jiranaa jette maaliif yoo jettanii kannaa xiyye yoo narraa qeebalti jechuudha.
Anilleen viidiyoo irratti dalagaa argitanii jirtan. Viidiyoo san nama hedduu. Anuu naannoo yaati haarsaasa. Viidiyoo san daawwattoota keenya akka malee irratti dalagee dhugaadhaa saniifu kan dhaayatan asirraa jaaladhee bakka haflaa silaa fakkeenyaaf gaafaan dhale gaafa 40tiif waa hunda ijilee san duratti abaabootanaam godhadhaa yoo jettee ani kanaas quufeetiin jira jechuun mara naagee jira jechuudha. Animmoo bakka waa hundaatu buufatteetiin. Yaani ayyee. daawwattoota bar kaameraan jira daawwattoota muduraa. Egaa khalas daawwattoota kiyya kannaan xiqqoon qabdu alhamdulillah rabbil alamin kananaa kannuunu jaalala naaf qabu garsiisuudha an khalas kanumatti irraa dhaabbaddeetiin jira dhiifama garuu. Ani dhiifama si godheetiin jira akkasitti daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii dhiifama naan jette jechuudha saneefu garuu ammoo jechuudha eega dhiifame isin naan jette anis dhiifama godheetiifin jira maaliif yoo jettan kannaa birooti jira akkuma viidiyoo namni viidiyoo tanaan kadhumaatti ilaalee ni arkiteen jedhi yaada karuu isii kannaa tanaan fidee jechuudha kannaa tanaan fidee fi kannaa takkittii tana malee kannaa nan fideef san komantii teessan dubbisee komantii teessan laalee jechuudha kannaa san Abdullaa kannaa akkanaa liidhaa madaala yoo jettanii amma ittiin garsiisu jechuudha viidiyoo itti aantu irratti kannaan fide tabiroollee keessaa hin qaba jechuudha waa hedduu jira saniifuu mubaarak eebinaan qabatu jira adii rakkoon qabanii mubaarak ati yoo kannaan kannatti gummaa jedhi hayyee akkasii jechuudha wantoota keenya inni telefoona irratti mashquula kannaa san Abdullaa baasiiti kaameraa duratti jedhee yeroo kanni biyyoo jettanii neen kannaaf isi haadha mubaarakii neen jaaladhaa siin kabaja akkasii umrii rabbi isaa dheeressu na jiraatu siin jaaladha umrii walumaanuu rabbi nu dheeressu akkasii jechuudha wantoota keenya saniifuu inshaallah hanga viidiyoo birooti walitti deebinutti jechuudha gatteenya kannaa san kanni gorreettan kannaa ajaa'ibaa neen kannaaf jechuudha yaada qabdu ati asirratti an yaanni nan qabu an kannaan naaf kanne kannaan xiqqoon qabdu kannaan inni naaf kanne tabakka hunda tana qollee miti kannaan maa jechuudha taan si beeka taan isaa beeka an hin beeku waan naa kannu isaa daawwattoota keenya viidiyoo nama dura dalagamti sun miiranatti umte jechuudha viidiyoon isin irra dalagamti sun miiranatti umte ilma dhiiraati jechuudha saniifuu Abdullaa kannaa tanaan liina madaala jettanii warri komantii bareedan kannaa sanniin godhaaf jeeti waadaa isin dura seenee jechuudha saniifuu isin garuu tanarraa taqalabbalattee kannaa sanillee naa godhuu baattullee rakkoon qabu tana sirraa qeebaladhee naan jette jechuudha. Raaqee baladeen jira alhamdulillah kannaan xiqqoon qabdu asumaanuu isin hundinuu isiniin jaaladha warreen nu gammadan komantii jala barreessadha akkuma inni jiru waan inni naa kannu waan inni sapiraas na godhu daawwattoota kiyya isinillee komantii jalatti takka takka barreessadha waan kana godhiif jaan gama kiyyaan kanumaa sunne. Akkasii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.